Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oduu gammachiisaa dhagahaa wal dhageessisaa. Amma kan itti argamnu Rammee Istuudiyoodha. Rammee Istuudiyoon hanqina waraabbii nashiidaa akka baha biyyattiitti jirtu furuudhaaf nashiidaas tahee waraabbii garaa garaa gatii madaalawaadhaan sagalee keessan bareechee miidheessee qilleensarra isiniif oolchuudhaaf meeshaalee isa barbaachisan hunda guuttatee hojii jalqabee jira. Dabalataan Rammee Istuudiyoo wanti adda isa godhu sagalee teessan eega asitti waraabbattan booda viidiyoos warreen hojjetachuu barbaaddaniif meeshaalee viidiyoodhaaf barbaachisan hunda qopheeffatee isin eegaa jira. Maarree teessoon keenya magaalaa Direedawaa naannoo Baargeelleetti argamna. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa armaan gadii irratti bilbiluudhaan nu qunnama. Rammee Istuudiyoo. Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya irraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Yaa suuraa qalbiif dhihanaa yaa mi'aarra caalaa dhangaa yaa jireenya karaa sirrii yaa kan namaaf godhuu daangaa yaa tolchaa yoo karaa baddee yaa laaffisaa qalbii dhagaa fayyisaa dhukkuba maraa yaa deemaa hin qabne gagaa. Fayyisaa dhukkuba maraa yaa deemaa hin qabne gagaa. Yaa faaruu rabbiin faarsee yaa seenaa hin qabne sobaa yaa imaana kennaa maraa yaa ameessa hogguu cophaa yaa magaada hin goggoyne kan nama iyyuuf ta'uu obaa namumaa dhugaan si baree ee qalbiin gabbatee gobaa Namumaa dhugaan si baree ee qalbiin gabbatee gobaa. Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya irraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Rabbiin arjaa waa mararraa nuuf buusee furqaan of biraa malaayikaa hundarra caalu Jibriilitti kennee jira. Jibriilis amaanaa fuudhee fide dachii lafaatirraa irra caala khalqiidhaatti dabarsee amaanaa firraa. Irra caala khalqiidhaatti dabarsee amaanaa firraa. Nabiyyi keenya faarfamaa Muhammadul Amiin keenya ergamaa hundarra caalu kan isaan olle xiqqeenya Qur'aanaa isarra buuse nuuf tolchee Rabbiin jireenya Qur'aanaa kana qabachuu nuti maaliif dhiifne teenya Qur'aanaa kana qabachuu nuti maaliif dhiifne teenya. Qur'aanaa waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya irraa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan qur'aanaa tolchiitii qabii. Qur'aanaa barachuudhaan bar irra caala namaa taata. Qur'aanaa kana qara'uun tasgabbiidha namaaf laata. Qur'aanni soora qalbiiti, qalbiitu imaan argata. Qur'aanni jiruuf jireenya kan beekuutu dhandhamata. Qur'aanni jiruuf jireenya kan beekuutu dhandhamata. Nabiyyi Rabbiin nuuf hime khayrukum jechuun nuuf dhaame man ta'allama al-Qur'aana jecha san gallallaalame mi'aan Qur'aanni kun qabu miidhaan dhaamiitii laalime. Akkamumattuu jiraata kan dhiisee eega dhandhame. Akkamumattuu jiraata namni dhiisee eega dhandhame. Qur'aana waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii. Qur'aanni nuura qalbiiti dukkanaa qalbii siif ibsa. Qur'aanni karaa jireenyaa tottolchee daandii siif cimsa. Qur'aanni rahaa qaamaati tasgabbiidhaan si cibsa. Namummaa Rabbiin jaalatu akkamiin jalqabee dhiisa. Namummaa Rabbi jaalatu akkamiin jalqabee dhiisa. Rabbiin Qur'aanumaa kanaan ummata tokko ol kaasa. Rakkinaa fi rakkoo hundaa Qur'aanumaan keessaa baasa. Waan qalbii ilma namaa miidhu qulqulleessee keessaa yaasa. Yaa nama milkii barbaaddu Qur'aanatti mee wal kaasa. Yaa nama milkii barbaaddu Qur'aanatti mee wal kaasa. Qur'aana waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii. Haada yoo qabattan cinne si qabee jiruu siif tolchuu mi'aawaa dhamdhamtuun kuufne gufuu fi kufuu si oolchuu kan ajaabarraa si qabee jannata Rabbii si galchuu Qur'aanuma kana qofaa kan jiruu namaaf dagalchuu. Qur'aanuma kana qofaa kan jiruu namaaf dagalchuu. Namni hin beekne saabaruu xaliilaa hin qabne turii Qur'aana hin jijjiiramne arraasa akka gaafa durii Qur'aana mucjizaa nabii kan sirraa deemsisu hurrii karaan dhugaa Qur'aanumaa haadha ga'ume kee gurrii Karaan dhugaa Qur'aanumaa haadha ga'ume kee gurrii. Qur'aana waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii. Qur'aana kana qabannaan Rabbiin kee sirraa jaallata. Nama Qur'aana qara'u Rabbi isaa sanuu yaadata. Gaafa jireenyi hirkaa bade je'ee sammuu isaa gaafata. Maali dhiiroo maaliin ta'ee qara'uudhaaf as baafata. Yaa boodhiiroo maaliin ta'ee qara'uudhaaf as baafata. Namni yoo Qur'aana hin beekne hin beeku jireenya isaatu galma yaade gahuu dhiisii lubbuun isaatu kufteen kaatu hiraarii fi cinqiin jiru takkumaatu irraan baatu Namuma Qur'aana hin beekne qalbiin isaa boruuf hin naatu. Namuma Qur'aana hin beekne qalbiin isaa boruuf hin naatu. Qur'aana waa hunda caalaa yaa jecha mooticha Rabbii taliilchaa dhukkuba yaalaa yaa tolchaaf bareechaa qalbii jireenya har'aa fi boruu kan namaaf laatu tasgabbii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii jiruu biyya lachuu feenaan Qur'aana tolchiitii qabii.